eessaa fudhattee galte ati? Mucayyoon calqaba dhalatte san eessaa fudhattee galte? Kakuu jechuun eessaa fiddee galte? Diqaalaa sii guddisaa rakkooniti. Diqaalaati biyya Arabaati fudhattee galte sii guddisaa jirraa jechuudha bara. Maaliif biyya Arabaati fiddee galte? Utuu as keessa naannoftee ashkaraa kartuutu galte bara. Haxi miskinaa kana argatteetu itti heerumtee ba'aa irratti lafaan dhooftee jechuudha. Hin qaanfanne. Irraa kai fayyoo jiraarraa hin kaata kai ba'a lafa oofte ni kai dhugaa dubbichuuf yaageffa'ee baay'ee takka rifadhee dhugaa rabbi nama rifachiisu ani baay'ee rifadhee sila akka taatan hin beeku. Baay'een keessan dhugaa keetii kakuuni diimtuu jechuu jirtan koomentii jalatti illee keessaafuu kan nama walitti oofaa jiru warra koomentii kanaati. Ani amma jira yeroo isaatti nu bashannansiisaa tureera. Ijoollee dammaaf dammaa makaa shuushuu ijoollee damma shuushuu jechaa tureera. Gootichi baddaa horroo egaa ani bifaanillee jiraa fakkaadhee dhufe. Tarii ganda kiyya nagaafachaa biyya kiyya nagaafachaa turtanii har'a tarii gandummaan kun gadi yaa'uun shawaanii dhoollee egaa argitanii akkuma agartan kana uffannillee na didee na dhaare. Dhugaa rabbi jiraan akka tuqamuun barbaadu keessaafuu ilmoonsa akka tuqamtuun barbaadu. Maaliif ijoollee isaa tuquu hin dandeessu intalli kuni dhugaa dubbachuufi haa ta'uutii nuti akka isheen nama gaarii taatetti ishee beekna turre har'a garuu diddee jirti. Fayyoo fana ukkee walirraa kaasuu danda'an dantaa isaaniiti. Garuu amma gara ija jiraatti deemtee jirti. Shaarbiinillee naa uffatamuu didee rakkachaa ture. Ani amma tarii ati ganda jiraatii naan jechuu dandeessanii ani ganda jiraa miti biyya isaas miti biyya intala ishee fayyoo arrabsitu kanaas miti biyya fayyoos miti biyya sadansan iyyuu miti jechuudha. Haa ta'uuti inni yeroo haasa'u yeroo baay'ee damma shuushuu jedha waa'ee baddaa horroo kana himata. Ijoolleen baddaa horroo immoo akka isheen goota taatettan beeka. Kanaafini haa ta'uuti dhugaa dubbachuuf akka kakuun kee miti ka isaa miti mucaan ka amma alatellee ka isaa miti jettee amma intaloon suni jechuun ani akkana jechuun hin danda'amu dhugaa dubbachuuf haadha manaaf abbaa manaa gargar diiguu jamaa kun dhugaa rabbii osooma beekame illee osooma waan kun jiraate illee oksuufii fi amalee rakkoo cimaa qaba jechuudha. Agartanii uffannillee na didee rakkadhee maraatu dhugaa rabbii maaliif ani baay'ee takka rifadhee dhugaa dubbachuuf maaliif ijoolleen baay'een keessan koomentii jalatti arrabsitanii itti cimsuu jirtan. Kaan fayyoo arrabsaa kaan immoo ishee kan arrabsaa kaan immoo fayyoo ati maaliif hin eessu kaan immoo ishee kan ati maaliif hin eessu isaan amma maaliif wal eessuu hin dandeenye beektanii? Isheen kunillee arrabsiti isheen sunillee arrabsiti. Isheen kun keessaafuu sabboontuun kuni jecha hin taane darbachaa jirti dhugaa rabbii. Bifa kiyya nagaafachuu dandeessan tarii bifa kiyya jiraa fakkaachuufi. Dhugaa rabbii jiraa fakkaachuuf akkas ta'eerra. Jiraa fakkaachuufi dhugaa rabbii ija isaa dhugute barii har'a ilmoo jechuun ija ofiiti dhugaa rabbii garuu isheen har'a akka fayyoon asii biyya Arabaatti fuutee galte jechuuf akka isaan galle garuu warumaa galatti akkuma viidiyoo ishee dhaggeeffattan yuutuubiin ishee haadha koo tuubii kayyuu sana akka isheen mucaan ka jiraan taanetti haasa'uu jirti. Isinii galeemi kana jechuun jara walitti naquu fi dhugaa rabbii kuni haadha manaa abbaa manaa walitti naquu jedhama malee ani ijoolleen kanuma jiraati jee yaada dhugaa rabbii. Baay'een keessan dhugaa keetii nuti iyyuu shakkine kan jettan faana jirtani tarii jiraan gurraacha'ee ijoolleen diimachuu dandeessi. Isinii galee ijoolleen abbaatti hin baatu. Ani amma fakkeenyaaf mucaan kiyya dhugaa dubbachuu fi suurasa kiyya faana asirratti ni maxxansa. Anuma fakkaata akkuma kiyya fokkisa dhugaa rabbii. Akkuma kiyya gurraacha galata rabbii anatti bahe jechuudha. Gurraachuma qaqqaa akkuma kiyya dhugaa rabbii sitti abbaatti hin baane. Kanaafuu warri kakuunii fi mucaan amma alatan kunillee achitti gara fayyoo baanna fakkaata. Fayyoo kana haadha fayyoo agartaniittu obboleessa fayyoo akka guddaa wayii sana agartanii jirtanii diddiimolade karaa fayyoo dhugaa rabbii sitti waan. Karaa fayyoo diddiimoliidha. Kanaafuu ijoolleen achi baatee jechuudha. Lammaffaa immoo warri shakkii isinitti uumee dhugaa keetii nuti iyyuu shakkine warri jettan kuni
lammaffaa fayyoon manaan baatu sinii gadeeroon siniin jiru aduutti hin baastu ijoollee aduutti hin baastu bakka hin jiraa miila ijoollee aduun hin argu manuma keessa oolu jechuu argi alatanii kanaafuu diddiimachuu danda'u malee ijoolleen kanuma jiraati dubbiin tala sanaan fudhatina ijoolleen kanuma jiraati dhugaa rabbii dhiisaasin isheen aarteetu fayyooman arrabsuuf jettee akkas haa gootu waa'ee maal ageessiree qoy maa eessa ageessitti waan kana isin amma dhuguma jettaniitu dhugaasheeti ati dhugaa keeti ijoolleen nutti diimatte jettanii hindee ijoolleen diimatteef kaisaa ijoolleen kaisaati ibba ijoolleen ka jiraati dhugaa rabbii ijoolleen kan jiraati maaliif isin aarii isaanii waliranii dantaa isaaniiti garuu ijoolleen akka kan jiraataate har'allee ta'e borullee beekuu qabdan no kanuma jiraate dhugaa rabbii ijoolleen diimattee fi abbaatti bahuu isteef wanti diqaalaa guddisaa jirra maalii gochaa jirra otoo fatee immoo isheetu nyaachisa moo isheetu obaasa dhugaa rabbii nyaachisti moo obaasti jennaan immoo maal isheetu guddisaa fi jira moo haala immoo jiraan ankoo miti jee beeka moo miidiyaa irratti ba'e ijoolleen kun nan fakkaattu jedhee beeka moo dhugaa rabbii yeroo ijoollummaa ijoollee sadii xiqqoo dugdatti baatee harkatti baatee guddise kakuu kana faa dhugaa rabbii maal jechuudha agtee yuutuubii fayyoo sarchii goota jala deemte ilaaltuu isheen dhugaa rabbii beekaa calcal jalaa jennaan keessa ba'uun barbaanne dhugaa rabbii maal jechuudha maali yuutuubii fayyoo jala deemtee inni kotoon shakka ta'e too hansaa miti ta'e akka dubartiitti dugdatti baateen guddisu ture maali dhugaa rabbii dugdatti baasee akka dubartiitti hin guddifanne inni kakuutiin maal taatanii maal jala deemtaniis immoo dhugaa keetti mucaan silaayyuu nutti diimatteetti jettanii isheen aarii fayyoo itti ba'uu jirti aarii fayyootti aarte arrabsuu jirti malee ijoolleen kan jiraati ani baay'ee quba shan isinii mallatteessa ijoolleen ka jira akka taate ka jiraati ijoolleen dhugaa rabbii maal taatanii isheen aarii qabdi fayyoo irraa walitti aaranii jiran waan aaran immoo himatanii reeshi maaratti akka wal lolan maaratti akka wal dadhaban hin himatanii as ba'anii rakkoo isaanii himatanii isaanoo isheen tokko buqqittii baqbaqittii buqqittii jetti fayyoon isu isheen kun isa gushittii gojgojittii har'a bicheessa as yaafatanii dhugaa rabbi qoy inde ummatan sodaatanii qoy fayyoon isin iltuufi kun isin iltuufi kanaafuu lamaan isaanii gidduutti waan hamaan barreessina yoo dandeessan araaramaa jedhaa malee waan hamaan barreessina maaliif beektanii lamaan isaanii walii hambifachaa jiru fayyoollee warri gara fayyoo anama fakkeenyaaf an dhugaa dubbachuuf gara fayyoos gara ishee kanaas hin haasa'u garuu har'a maal na aarsitire waa'ee ijoollee jira dubbatte waa'ee ijoollee dubbannaan malee dantaa isaanii wal arrabsuun hin ilaallatu dhugaa rabbii garuu karaa ijoollee dhufte karaa ijoollee ofnaan immoo waliin eegu maal jechuudha indee qoy silaafuu sabboontuun kun yuutuubii reefu banti kanaaf akkasitti wanti jetti malee fayyoon ikkoo waggaa fi qarqi yuutuubii bante jala deemte sarchii goote ilaaluu dandeessi akka ijoolleen hin jiraata mar'immaan fayyoon agarree habiibti yeroo isheen biyya arabaatti galte mar'immaan keessa hin jiru barra maal jechuu barbaadde dhugaa rabbii ruuzii humtiyyuu gara fayyoo keessa jira yeroo biyya arabaatti galte qoy amma fayyoo amma suuraa ishee ka durii isinii fida dhugaa rabbii yeroo isheen biyya arabaatti galte ndawum yuutuubii ishee keessa galee sarchii godhee barreesse isinii fida yuutuubii ishee ka ishee viidiyoo ishee hin jira bar yeroo isheen biyya arabaatti galte ulfa mucaa fudhattee galuu miti dhugaa rabbii akkanatti wantiitiin iyyuu ruuziyyuu waan nyaatti itti hin fakkaattu ishee maan namni dhugaa rabbii akkasitti haasa'u maali kuni maali jira kana maaltu walitti diina godhe dhugaa rabbii maal taatanii qoy diina maaltu gidduu keessan buufate dhugaa rabbii bakka hambifadhaa bakka walii hilaa dhugaa rabbii nama guddaa gidduu jiraan illee araarsuu dadhabe bakka jiraan illee jaartii isaa lolee dadhabe hin teessu ishee illee gadi bakka isheen illee gadi hin teessu akkanumatti gojgojaa ishee ol harkiftee qaelti isheen kun illee asii akkanumatti morma ishee harkifattee qaelti ishee kanallee gojgojaa mataa ishee maaliif beekaa miti ofitti xaxxee deemti sa'aatii 24 dhugaa rabbii naman aarsanii qoy jiraan gidduutti gubadheen iyyuu hadha waa'ee ijoollee isaanii dubbanna isheen dubbatte jennan dhugaa rabbii waa'ee ijoollee irratti hin danda'ani bakka waa'ee ijoollee naasiina ofii keessa wal lola waltuma wal dabadaba dantaa keessanii garuu ijoollee gidduun gashina ijoolleen han jiraate sirriitti dhugaa rabbii kakuunfaa nama jiraati finyaan ishee ilaalime diimina ishee ilaalina warri dhugaadha jettanis diimina kakuu ilaalina finyaan ishee ilaalame adda ishee kana nyaara ishee kana keessa ilaalame dhugaa rabbii jiraa muqurrute mucaa ammalatillee anitti siqee ilaalle suuraa isaa qe'ee ishee ilaalle garuu kakuun jiraa uma qurruxi baqa jiraa
hindi matte malee diibina immoo manaan baastu fayyoon dhugaa rabbii ijoollee ishee mana oolchitee nigtee dibdiin babbareechiti kanumaaf diimatan malee jira waan takka ittiin daballe fayyoon dhugaa rabbii waan takka haga xaafii beektanii haga xaafii lafa guutuu ittiin daballe fayyoon dhugaa rabbii kanuma jiraati ibbaa hin shakkina warri shakkitanillee ijoolleen ka jiraa ta'uu hin shakkina dhugaa rabbii itti ijoolleen ka jiraa ta'uu hin shakkina maal intala kanatti nama aarsitu dhugaa rabbii kana gama borga nama jiraan maal jaa gama viidiyoo kana gaafa ilaale dhugumatti ijoolleen hankoo miti jedha bakka jireenya isaanii diiguun kanuma bakka wal fixu dhugaa rabbii haadha manaaf abbaa manaa kanaaf sodaadha bar waan takkatti dubbatte taanaan abbaan manaa dhugumadha jedhee waan ati hojjette sana fudhatee deema wal diigamoo wal hin diigan bakka sababii namaatti wal diiguu dhufaa jiru ta'u bar keessaafuu ijoollee dhugaa rabbii keessaafuu alarratti nama shakkanii warri dhiiraa kun nama shakkanii inna lillahi wa inna raaji'uun maal taate mushittiin koo fayyaa qabdi qabaayidha bakka dhugaa rabbii fayyaa miti kakuun hanjiraa miti kakuun eessaa uftee maal taate mushaan dhugaa rabbii hanjiraati dhugaa rabbii